Maaliin Dhiisi irraa dhiisi balleessine? naafa obboleessa kee olaa ka'uun jibbinii. Dhiisi dhiisi yoo guddatuma wayyaa gadhuusuuf hin himini. Dhiisi dhiisi qileetti gad darbachuuf soqxee jala naadinii. Garuu rabbiin ni arga. Dhiisi Maqaaf dhiisi yuutuubii ija naa deebise. kennuu badii Yuutuubiin hanga ammaatti yaadanii. maqaa isaatiin Dhiisi akkaawuntiin kan jiru dhiisi naafa isaaf seenuu obboleessa jira. kee olaa ka'uun Gibira irraan kafalle. jibbinii. Gibirri waan hin kafalamne jecha maqaa biraa jijjiiramuudhaaf dura gibirri kafalamuu qaba jaamee kun eegaa guyyaa idaa arafaa intaltiitii. Dhiisi dhiisi qileetti gad darbachuuf Yaa abbaa soqxee kee maal jala isaan goote? naadinii. Mariyaam Sharmaarkee Toohee osoo Dhiisi hin ta'in dhiisi Mariyaam ati ija Usmaan kennuu jedhanii badii waa'een an nyaatatti fudhadhee mana qaraatii deemutti. Akkam jirtan silaa jireenyi jiruma sabana rakkataan rakkataan of wallaalee olii gakkaatee jiruun itti hadhooytee jiruun itti bushooytee bannaa barandaarra bulu. Yaa ilmaan Oromoo numa jirtanii jiruudhaan osoo jiruun asirra jirtanii cinqama cinqatee addunyaa irratti sharmarkeen adabu cinqatee addunyaa irratti sharmarkeen adabu. Gaafa nama taatee uumamte asirratti namummaa kee ittiin kabajamuu qabda if yaadadhu ati namummaa kee ittiin kabajamuu qabda if yaadadhu ati. Obboleessa kiyya atis obboleettii Sharmarkeen Adam rakkatee jiraati kaa lallabaa fi obboleessa kiyya atis obboleettii Sharmarkeen Adam rakkataa jiraati kaa lallabaa fi. Osoo lubbuun jiruu dhandhame jahannam osoo lubbuun jiruu dhandhame jahannam. Yaa ilmaan Oromoo rakkoon Sharmarkeedhaa rakkoo teessanii ol ka'aa dubbadhaaf ol ka'aa dubbadhaaf. Jireenyi hadhaa'us garagaltoo tahee gargaarsa barbaanna gargaarsa tahaa fi Sharmarkee Adamiif gargaarsa barbaanna gargaarsa tahaa fi Sharmarkee Adamiif. Yoo si taate hoo akkam taata ati innillee rakkoo hin barbaadu beeki innillee rakkoo hin barbaadu beeki. Gaafa si miidhanii sitti soorrisanii jiruu si busheessan irratti obsuun kee dirqamaaf yaadadhu dirqamaaf obsa yaadadhu. Osuma tahuu obsi daangaa darbee jireenyi hadhaa'ee jireenyi hadhaa'ee jiruun if wallaale Sharmarkeen Adam jireenyi hadhaa'ee jiruun if wallaale Sharmarkeen Adam. Egaa akkuma beektan amman duras dubbanne Sharmarkee Adamirraa nu sossobaniituma ni gargaara jechuun nurraa callisan achumaan nurraa callisan achumaan. Yuutuubii deebifneef jedhaniituma maqaaf osoo hin deebi osoo hin kafalleef lafaa jiraarraas osoo hin kafalleef lafaa jiraarraas. Yaa obboleessa kiyya atis obboleettii kan na dhagaa jirtu kan na dhagaa jirtu jecha kiyya asii rabbumaa ji'iiti Sharmarkee Adamiif gargaarsa nuuf ta'e rabbumaa ji'iiti Sharmarkee Adamiif gargaarsa nuuf ta'e. Egaa kanatti aansuun kan sagalee tahaa ture kan sagalee tahaa ture ammaan dura Sharmarkeef isinuu ni beektan isinuu ni beektan isin immoo haaraa itti eessa kute eessa jira ammaan ammaan ammoo egaa akkuma dhageessan dhukkubsataa jira innilleen akka du'aayii gootaniif asiin isin gaafanna akka du'aayii gootaniif asiin isin gaafanna. Egaa kan akkas egaa kan akkasittu akkas jechuu dhiisii hanga hanga dhaaf du'aayii nu kadhataa kuni hanga akka akkas hin jenneen sirraa ol kaati akka akkas hin jenneen sirraa ol kaati. Egaa ilmi namaa numa dogongora kan hin dogongore tokkichi rabbuma kan hin dogongore tokkichi rabbuma. Akkana jaa rabbiin namni akkaan dhiifama godhuuf barbaadu obboleessaatiif dhiifama godhuun irratti dirqama obboleessaatiif dhiifama godhuun irratti dirqama. Egaa obboleessoo atis ilma namaatiif guyyaa tokko dogongoruun irraa hin ooltu. Kanaafuu dhiifama godhuun sirriitti dirqama. Kanaafuu dhiifama godhuun sirriitti dirqama. Egaa kan mooduun nu gaheetti wayyaa ittiin jira jaa hamzaalleen egaa wayyaa ittiin jira jaa hamzaalleen. Rabbiin fayyaa isaa walitti haa dhaabuuf Rabbiin fayyaa isaa walitti haa dhaabuuf gama Sharmarkeedhaa haa waliin deebinu sagalee isaa tana waliin dhaggeeffannee walitti haa deebinu sagalee isaa tana waliin dhaggeeffannee walitti haa deebinu. Dubbii ammaan tana deemaa jirtu social media irratti harkitee na gaafachuu keetiif silaa dubbachuu illee hin fedhu maal jee akkaan dubbadhus hin beeku. Dur jirtii jireenya bultii keessatti arrabaa fi ilkeen wal madhoyti. Jaarsaaf jaartii wal dhabuun waanuma jiraati. Garuu tuu kiyya kun ka addaati. Amataa fi baatii shaniisaa lakkaawwadheetiin jira amma. Hanga har'aan tanaatti kunoo mana namaarra kaniin deddeemu jiru. Maanguddoo sheekotii irraa jalqabi abbootii gadaa maanguddoo biyyaa akkasumas namoota hiriyaa kan waliin dhiyaanu kan firaatis dabalatee namoota hedduu qaama mootummaarraa Nu jidduu dubbii tana ilaaluudhaan rakkoon eessa akka jirtu namoota gizeenii fi harku rabbi si haa gargaaru jechuudhaan gaa hundinuu natti himanii rakkoon anaa fi haadha manaa jidduu akka hin jirre namni beeka. Keessattuu gaa eegaa Hamzaan sagalee gadhiisees waan jiru gizee gadhiisuus Hamzaan hordoffii hedduu waan godheef nu jidduu jibbaata hedduu arkee rakkoon eessa jirtii waan beekuuf jecha rakkoo kana furmaata karaa takkaan dadhabameeti maayirratti karaa Hamzaatiin dubbiin tun dhufte. Ani gama sooshaal miidiyaatti dubbiin tun akka hin baaneef wallaahi amata caalaan hedduun rakkadhe jechuudha. Maanguddoon ani hin ergin hin jiru. Hedduun dararame. YouTube kiyyarraa fuudhamee paaswoordiin hin kennamu jaamee horii anaa fi haati mana kiyyaa waliin dalagannee hunda keetii miti jechuudhaan saamamee manaa fi jireenya kiyyarraa alaa mana namaa galee wallaahi hin jiru. Namni islaama akkana waliin godhu. Namni islaama ta'e akkana waliin godhu. Dhiisi islaama ilmi namaatu namummaa namummaa jira bara. Namni guyyaa tokko wajjin nyaate barandaa namaa waliif hin qoddu. Alarra deddeemuu hin qoddu. Har'a ilmoon tiyya eessuma ta'aniif obboleeyyan dhiiraa ta dhalaatiif saboo ta'aniif coon tiyya baru maal isaan gaafachuu teessi. Har'a ilmoon tiyya eessuma ta'aniif obboleeyyan dhiiraa ta dhalaatiif saboo ta'aniif coon tiyya baru maal isaan gaafachuu teessi. Duuba gaamaayyii irratti eegaa Hamzaan sagalee gadhiisee booda yakka hamaa narra kaayanii akkuma gaa namoota arketti shoorarkeessaadha jechuudhaan hidhamus sagalee uummanni Oromoo naa ta'een kantiibaa bulchiinsa Dirree Dhawaadhaa dhimma kana duraanis waan quba qabuuf mana hidhaarraa ba'ee akkasumatti illee kantiibaan bulchiinsa Dirree Dhawaa Khadiir kabajamoo obbo Khadiir yeroo jalqabaatiif kantiibaan Dirree Dhawaa dhimma faamilii maanguddummaa nu jidduu taa'ee nu jidduutti maanguddoo biraatis dabalatee qoonni isaa bas kana haa ta'u jechuudha. Manuma takka kan maqaa kiyyaan jiru kana akkanaa kan namoota murteessus waliin ta'anii maanguddoon jechuudha. Sanumaa hubaatii lama booda mana keessaa baanaaf jechuudha. Tole jeetiin akkasii waliigaltee goonee waraqaa ragaa waliif mallatteessinee ashaaraadhaan. Duuba baatiin lamaan dhumtee yoom naa baatan guyyaatti nuyi dee'e. Yaaboo ala namaa mana namaa mana namaarraan deddeemu jira. Barandaa namaatiin rafu jira. Rabbii sodaadhaa jee kadhadhus torbaan lama torbaan sadi kunoo baatii sadii isaa ga'ee jira jechuudha. Yeroo kanaan gaa qaama dhimmi ilaallatu kanneen maanguddoon hedduu ta'anitti dubbii tana dhugaan himu mana keetiin erga qabdaa deemii siif murtaa'ee dhaqi yoo jaanii ani kee dhaqu qarqara mana kanaa dhiyaachuu dandeessu gaafa hidhaa baatees Oromoon na baasettee mana kanaas Oromoon siif haa fuutuu kunoo. Kanaafuu asittiin dhiyaachuu hin qabdu jaanii obboleettii as hidhanii akkasumas nama fira kiyyaa kana waliin ture qabanii hidhaa naqanii alallee namni rabbi sodaachuu qaba. Namni islaamaa baruun du'aa yaadachuu qaba. Eegaa boruu har'a horiif jecha horiif jecha akkanatti an hadhaa sakaraataan agarsiisu horiif jecha an mana namaarra nu oofu. Hedduu ta'anitti dubbii tana dhugaan himu mana keetiin erga qabdaa deemii siif murtaa'ee dhaqi yoo jaanii ani kee dhaqu qarqara mana kanaa dhiyaachuu dandeessu gaafa hidhaa baatees Oromoon na baasettee mana kanaas Oromoon siif haa fuutuu kunoo. Kanaafuu asittiin dhiyaachuu hin qabdu jaanii obboleettii as hidhanii akkasumas nama fira kiyyaa kana waliin ture qabanii hidhaa naqanii alallee Rabbi sodaachuu qaba. Namni Islaamaa baruuniin du'aa yaadachuu qaba. Eegaa boru har'a horiif jecha horiif jecha akkanatti ana hadhaa sakaraataan agarsiisu horiif jecha an mana namaarra nu oofu. Akka dhabuu dhugaa dhabuudhaaf hin aadaa. Biyya fi namaa adda addaa. Namarsiitee ji'a hundaan rakkoon addaa. Maal haa godhuu kophaa hafee eega gaddaa. Namarsiitee ji'a hundaan rakkoon addaa. Maal haa godhuu kophaa hafee eega gaddaa. Ni jiruu takka dhamee wal fakkaate hiree abjuun itti dhiitee waan namni Gargaarsa gaafa dhiyoodhaa namni rakkoo tiyya harkee Hamzaan dubbate irraa kan ka'e si gargaarra jaanii gaa hamilee gargaarsaa saniillee naa godhuudhaaf waada galanis walii galanii jiranii wanni hundi dhumtee jirtii dubbiin jettu gaa hoggaa gadhiifamte namutu if duuba deebi'ee akkaan gabbee manaas kireeffadhee si galee gara hojiidhaatti hin seennes gargaarsi naa godhamees takka illee hin jiru. Akkaan mana murtiitti dhimma kiyya fixachuu hin dandeenyees xabaqaa bitadhee waan saamame kana geeffachuu akkaan hin dandeenyees horii anaaf sii waliin qabnu hunda fudhatanii maqaa isaanii jijjiiratanii jiru. Namni Islaamaa akkana waliin godhu maaliin irraa balleesse? Naaf haadha manaa jettuu rakkoon takka hin jirtu. Guyyaa iidaa Arafaa intalti tiyya na bira dhuftee. Yaa abbaa kiyya maaluma isaan goote? Mariyam Sharmaarkeetoo kiyya osoo beekanii Mariyam Usmaan ja'anii waa'een an nyaata itti fudhadhee mana qaraatii deemutti maqaa kiyya Mariyam Usmaan ja'anii naa kataban. Abbiyyee mana namaarra hin deddeemtu qaraatii haa fixadhu. Anaan mana sii ijaara naan jette anaan mana sii bita. Wallaahi hedduu na dhaga'ame yeroo isin akkana naan jettu. Michuun xiqqoo nama saddeeti jechuudha. Mee saamame kana geeffachuu akkaan hin dandeenyees horii anaaf sii waliin qabnu hunda fudhatanii maqaa isaanii jijjiiratanii jira. Namni Islaamaa akkana waliin godhu maaliin irraa balleesse? Naaf haadha manaa jettuu rakkoon takka hin jirtu. Guyyaa iidaa Arafaa intalti tiyya na bira dhuftee. Yaa abbaa kiyya maaluma isaan goote? Mariyam Sharmaarkeetoo kiyya osoo beekanii Mariyam Usmaan ja'anii waa'een an nyaata itti fudhadhee mana qaraatii deemutti maqaa kiyya Mariyam Usmaan ja'anii naa kataban. Abbiyyee mana namaarra hin deddeemtu qaraatii haa fixadhu. Anaan mana sii ijaara naan jette anaan mana sii bita. Wallaahi hedduu na dhaga'ame yeroo isin akkana naan jettu. Michuun xiqqoo nama saddeeti jechuudha. Mee maaliin irraa balleesse? Maaliin irraa balleesse? Dhiisi dhiisi yoo guddate ma wayyaa gaddeessuuf hin Dhiisi dhiisi qileetti gaddabachuuf soqxee jala naa dinii. Dhiisi dhiisi Garuu Rabbiin ni harka. Maqaaf yuutuubii naa deebise. Yuutuubiin hanga ammaatti maqaa isaatiin akkaawuntiin kan jiru isaaf seenuu jira. Gibira irraan kafalle. Gibirri waan hin kafalamne jecha maqaa biraa jijjiiramuudhaaf dura gibirri kafalamuu qaba jaamee kun eegaa maqaa paaswordii nu harka seene baatii sadii maqaa isatti maallaqni seene. Kanaas gaafadhu. Wayi namni na jalaa dubbatu hin jiru. Anarra ilmoon nu hedduu jira, hojii nyaanni nu hedduu jira, waan jiruufin hanga har'aa obsee obsee amataa fi baatii shan. Maanguddoon hin argine hin jiru hin jedhu. Tiyana maali? Namni Islaamaa Kanaaf mala marii dhabeetiin kunoo hanga ammaatti mana namaarraan deddeemu jira. Hedduu hedduu rakkoo hamtuu keessaan jira. Namni isaanii dubbachuu danda'u tokkolleen hin jiru. Qabeenya isaan qabanii qabeenya anaa fi haati manaa walii harkan hunda saamanii qabeenyaan akka biyya bulchuu danda'anitti hadhaan agarsiisu jiranii. Obboleettiin tiyyaas mana hidhaa jirti. Micoon fira kiyyaas mana hidhaa jirti. Anis hidhamuuf barbaadamutti hin jira jechuudha. Jiruu tana keessaan jira. Egaa akkuma Sharmarkeen Adam jetti, wallaahi yeroo dhageessan isinuu ni agartanii, waa'een isin himu miti. Dhugaa Rabbii waan nama boochisu kuni. Ati obboleessa kiyya akkana nama gootu, addunyaa kanarraa obboleessa hin qabdu. Sharmarkeen Adamillee obboleessa keeti, akka obboleessa Daaran sirra jira biyyaatti. Rabbumaa jiiti, ilma namaatii miti, rabbumaa jiiti. Har'uma jirtaa baruka jirtu hin beektu ture. Gaafa miskiina akkatti beekaa ta'u. Rabbiin jira si haa. Inshaallah turti turti, inshaallah ni baati. Egaa hordoftoota keenya, har'a kana hanga kana qabannee wanti isin inni akkuma beektan isaan harka kana rakkachaa waan jiruuf, akka isin gargaarsa gootanii fi akkaawuntii kana ni agartanii, akkaawuntii kanarratti fi lakkoofsa kanarratti dabaltanii fi akka gargaarsa gootaniif abdii isinirraa qabna. Galatoomaa, humna dheeradhaa, Sharmarkee Adam naaf dhaabbadhaa. Sabni miidhamaa jirus, sabni quuqamaa hedduu rakkataa jiru, sabuma Oromooti. Hedduu takka rakkataa jiru, Sharmarkee Adam bira nu dhaabbadhaadha. Galatoomaa, isin jaalannaa, bira nu dhaabbadhaa. Nagaatti.